kan akkasiirraa rabbi sinaa baraaru. Rajarat beka salilat yebenka zakora bitbeka maridat yebenka Yoyyaa ashama akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota qophii Oromiyaa 24 nagaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif yaa ta'ichaa Oromiyaa 24 chaanalii lammaffaa fayyaa Oromiyaa jedhu banatee waan jiruuf warreen hanga yoonaatti subscribe like fi share goone linkiin isaa komentii jalqabaarra waan jiruuf seentanii akka na deeggartan kabajaan isiniin gaafadha. Seenaan har'aa seenaa baay'ee ajaa'ibaa fi nama gaddisiisu hundi keessaniyyuu irraa barattu jedhee waan na yaaduuf hanga xumura qophii kanaatti na waliin yeroodhaaf maqaan kiyya icciitii isiniif yaa ta'u kanan dhaladheetti guddadhe godina Jimmaa naannoo baadiyyaa keessa yeroo ta'u yeroo ammaa kana immoo biyya Ameerikaa magaala qarqara garba Paasifikitti argamtu keessa jiraachaatiin jira. Maatiin koo sooressadha jedhamuu baatanis harka qalleessa garuu hin jedhamani. Akkuma umriin koo barnootaaf ga'een naannoodhuma ani dhaladheetti guddadheetti kan argamu mana barumsaa tokko na galchanii barumsa koos seeraan hordofuun sadarkaa tokkoffaa bakkuman dhaladheetti ganda keenyatti mure sadarkaan lammaffaan naannoo keenya waan hin jirreef bakka biraa deemiin baradhe. Maatiin koo maatii safuu baay'ee eeggatan waan ta'eef barnoota koo sadarkaa tokkoffaas haa ta'u sadarkaa lammaffaa yeroo baradhu jaalala kan jedhamu maqaadhaan malee gochaadhaan yookiin hojiidhaan namni na barsiises haa ta'u ofii koof baruuf yaaliidhaan taasiseeru hin jiru. Haaluma kanaan barnoota koo sadarkaa lammaffaa akkuman xumureen carraan kolleejjii saayinsii fayyaa barachuu na qaqqabe. Turtii waggaa 3 boodas barnoota koo xumureen akkuma neebifameen achuma godina Jimmaa jalatti kan argamu hospitaala Limmoo Gannat jedhamutti ramadameen hojii dalagaatti bobba'een hoygalee seenaan jaalalaa kiyyaas bakka sanarraa eegala. Ani yeroo baay'ee kaayyoo kiyya galmaan ga'uuf jecha jaalalaaf harka beeku akkuman waggaa tokko hojjedheen mucayyoon akkam bareeddu simboo qabeettii tokko ol jettee kan nama laalle leenjii ogummaa fudhachuudhaaf magaalaa Jimmaarraa gara hospitaala keenyaatti dhufte. Yeruma ijji kiyya ishee argu bareedinni ishee akka aduunatti calaqqisee simboon ishee akka daraaraa natti urgaa'ee ija kootiin ana maleen argiin naan jechuu jalqabde. Ettee namaa keessi koon fudhatu atis kana laalte namiskiinticha kee garba kee dagaatte rabbileen sodaanne cubbuun irra tolte waan garaan kee adeegooti. Guyyaama leenjii kana fudhachaa jirtu irraati jalqabee jaalalaan onneen koos kufuufi jalqabde. Otuman maqaa isheellee haalaan hin qabatiin qalbiin koraa tofte. Kanaan booddeenis akkuman ta'u ta'een isheen wal baruu hiriyoota ishees dubbiseen maqaa isaaniillee eenyu akka ta'an eessaa akka dhufan isaan gaafachuun eegale. Leenjii yeroo fudhatan kanatti boqonnaadhaaf yeroo shayiiwwan bakka isaan jiran deemeen haasofsiisuun ayyaala. Maqaan ishee ZM jedhamti. Kan dhalatte Arsii Itayyaatti yeroo ta'u kan guddatte garuu akkoo ishee bira magaalaa Aggaarotti. Yeroo ammaa kana immoo isheen jiraattu asuma biyya Ameerikaa magaalaa Siyaatil Waashingtan keessa. Anis ishee wal bareen ergan seenaa ishee hiriyoota ishee irraa qoradhee booda jaalallee qabaachuuf dhiisuu ishee akkuma qulqulleeffadheen gaaffii jaalalaa dhiyeessuuf akkan qabu keessa koo amansiise. Jashee duratti sin jaalladha jedheen gaaffii jaalalaa dhiyeessuun waanan sodaadheef hiriyoota ishee irraa bilbila ishee fudheen bilbilee fi haasofsiiseen miira sodaa guddaa qabuun gaaffii jaalalaa ishee gaafadhe. Haa ta'utii garuu isheen kaayyoon ishee barnoota waan ta'eef xiqqoo na rakkisuun isheen oolle. Torbanoota muraasa booddee garuu dhuguma anaan kan hin barbaanne yoo ta'e maaliif akka isheen nan barbaanne yeroo ani ishee gaafadhu rakkoon isheen qabdu rakkoo barnootaa malee rakkina gara biraa akka hin qabne mucayyoon kun natti himte. Anis barnoota ishee irraatii gonkumaa akkan gufachiisnee fi haga isheen barnoota ishee xumurtutti isheen akkan eeggachuu danda'u waadaan hangalee fi isheenis tole naan jettee gaaffii jaalalaa koo fudhatte. Rabbis nu gargaaree yeroo sanatti yeroo jaalalaa gaarii hiriyoonni lamaan waliin dabarsuu eegalan. Ani otoon hojii koo hojjedhu isheen immoo otoo leenjii ishee fudhattu waliin dabarsuu eegalle. Akka carraa ta'e garuu isheettis kan ani hin himne erga sirriitti na jaallachuu ishee mirkaneeffadheen itti hime carraa biyya Ameerikaa diiviin na qaqqabuun harka koo ga'ee ture. Yeroon jaalallee koo kanatti himus baay'ee gammadde. Anis ammaaf otoo hin taane gara fuulduraatti maatii horannee ijoollee godhannee bakka Waaqayyo nu geessetti waliin akka jiraannu waadaan galeefi. Ettee namaa keessi koon fudhatu atis kana laalte
miskiinticha kee garba kee dagaatte rabbiilleen sodaanne cubbuun irra tolte waan garaan kee adeegooti. Baay'ees gammaddee kaayyoo koorraa addanan kutiin malee hanga dhumaatti si waliin hin jiran jettee isheenis waadaa anaaf seente. Isheenis leenjii ishee akkuma xumurteen gara magaalaa Jimmaatti deebite. Sana booda lulachuu jaalala keenya karaa bilbilaatiin waliin dhandhamachaa osoo jirru waraqaan koo waan naaf dhufeef isheedhaan nagaatti jedheen gara biyya Ameerikaatti imala koo raawwadhe. Anis akkuma nas ga'een yoon taa'ee yaadu waanan dafee gara biyyaatti deebi'u naqaanne haalli jiru hunduu jalqaba irratti baay'ee ulfaataadha. Yeroo hundaa bilbileen akkam baay'een ishee jaalladhu nitti hima. Haa ta'utii garuu biyya kana keessa yoo xiqqaate otoo gara biyyaatti hin deebi'iin waggaa 4 natti fudhachuu waan danda'uuf agasitti dandeessee na eeggachuu danda'uu fi danda'uu dhiisuu ishee jaalallee koo kana yeroon gaafadhu homaa rakkoon qabu. Waggaa 4 jechuun jaalala keessatti baatii 4dha. Kanaaf homaa yaaddeenii abdiidhaan sin eeggadhanaan jette. Anis tole jedheen jaalala keenya karaa bilbilaa fufne. Yeroo kana dura dabarsinerraa erga waggaa 4 guutuu obseen si eeggadhanaan jettee jaalalli keenya baay'ee ho'e. Akka malee garaa koodhaan guutummaa guutuutti wantan ishee jaalladhee tureef waan isheen feete hundumaa biteen ergaafi baatii baatiittis kan ittiin jiraattu qarshinan ergaafi waggaa 3 olis yoo xiqqaate sa'aatii 16 ergan dalagee booda boqonnaa gara biyyaa deemeen fudhachuun wanta na barbaachiseef jaalallee koo waliin wanta hunda mari'annee maatiin koos kabajaan jaarsa erganii maatiin ishees tole nuuf jedhanii anis gara biyyaatti deebi'een bara 2014 budde keessa gaa'ela keenya raawwanne. Baatii 3 ergan ishee waliin jiraadhee booda boqonnaan koos waan dhumeef gara Ameerikaatti deebi'uun dirqama natti ta'e. Anis akkuma nama kamiyyuu haadha manaa fuudhee ilmoo horachuun fedhii kiyya waan tureef yeroon ishee waliin dabarse kana keessatti akka ilmoo naaf deessu yeroon ishee gaafadhu ani haadha hin qabu. Maatii koorraas fageenyaan hin jira. Kophaa koo guddisuu waan hin rakkadhuuf gaafuman achi si bira dhufu waliin ilmoo horannee ni jiraannaa jechuudhaan ilmoo ulfa ittisu na dhoksitee waraannatte. Anis rakkoo ishee hubachuudhaan toleegaa akkuma dhufteen akkanaaf deessu waadaa naaf seenii anis si hin ganuu atis na hin ganiinii jennee waadaa waliif seenne. Ragaan keenyi Rabbi tokkicha waan ta'eef lulachuu waadaa keenya eeguun dirqama jennaan isheenis gonkumaa ani waadaa koon diiguu jettee waadaa naaf galte. Yeroo sanatti isheen hojii mootummaa baadiyyaa deemtee hojjechuun anaaf jettee waan dhiiftee turteef mana kiraayii adaadaa ishee waliin fuudheen akka waliin jiraatan walitti dhiiseen gara Ameerikaatti deebi'e. Ameerikaa dhufeen waggaa 1 fi ji'a 8 booda kiroosii hundumaa xumureen gara kootti ishee fudhe. Ani uumama kootiin nama waadaaf bitamudha. Takkaas ishee shakkeelleen beekun ture. Dhugaa dubbachuudhaaf onnee kooraan ishee jaalladha. Ishee malees dubartiin biraa waan jirtu natti hin fakkaatu. Haa ta'utii garuu maal godha? Isheen ammas gaafa na bira dhuftu lilmoo ulfa ittis waraannattee jaalalan ilmoof qabu bishaan itti na jalaa naqxe. Ettee namaa keessi koon fudhatu atis kana laalte. Miskiinticha kee garba kee dagaatte rabbiilleen sodaanne cubbuun irra tolte waan garaan kee adeegooti. Waadaa naaf galtees akka isheen diigdeetti hime. Dura dalagaa dhiisii barumsa baradhuu kanan dalagayyuu ammaaf nugaa jennaanis na digdee dalagaa eegalte. Haaluma kanaan osoo jirruu waraqaan jireenyaa erga dhufee fi booda immoo mana keessatti haalli ishee guutummaa guutuutti natti jijjiiramu eegale. Egaa silaas nama ciniinanii hin ilaalanii mitiiree baay'ee tokko natti jijjiiramte. Jaalalan ishee fi qabu malee gonkumaa daba ishee yaadaa turte quban qabun ture. Isheen garuu baduudhaaf haala mijeeffatte. Ganama konkolaataa kiyyaan bakka hojiitti ishee buuseen anis bakka hojii kootti yeroon deebi'u ija koo laallattee deebitee gara magaala guddeettii Waashingtan DC'tti imalte. Yeroon hojii koorraa deebi'u isheen mana keessa hin jirtu. Barbaadees wantan dhabeef namoota icciitii ishee beekanitti bilbileen yeroon isaan gaafadhu deemeera jettee isaanitti naa dhaamteetti. Egaan anis filannoo gara biraa waan hin qabneef
callisuun dirqama natti ta'e. Baatii tokkos haala kanaan qofaa kiyyaa ergan jiraadhee booda namoonni anaaf ishee beekan jaarsummaa nu dubbatanii dhiifama godheefiin manatti deebite. Ani yeroo kanatti dhiisuufis deebisuufis na rakkisee jira. Maal jedheen ilmoo namaa biyyarraa fidee bakkeetti gata jedheen jaarsa jalaas diduun natti ulfaannaan otuman shakkuu tole jedhee dhiiseen waliin jireenya keenya eegalle. Namoota jaarsanuu ta'an sana birattis waan isheen na goote hundumaa itti himeen isheenis gocha akkasiirraa dhaabbadhu ilmoon isin lachuufuu gammachuudha malee wanta walitti sin buusu miti jechuun akka dhiistu godhaniini. Isheenis tole jettee yaada ishee jijjiirrachuudhaan immoo na waliin horattee na waliin jiraachuudhaaf ammas waadaa lammataa jaarsa biratti seente. Anis gammadeen otuma waliin jiraachaa jiruu baatii muraasa booda halkan nagaa waliin bullee akkuma barame ganama ishee bakka hojiitti geessee ofii koos gara hojii kootti deebi'e. Ammas isheen dursitee qophaa waan turteef naaf bilbiltee bakka hojii jiraachuu koo ergan mirkaneeffattee booda akkuma duraa waan qabdu hundumaa guurrattee bakka ani hin beeknetti badde. Homaa gochuu waan ani hin dandeenyeef ammas callisuun filadhe. Erga baddee bakka itti badde teessee ulfa akka taate kan mul'isu waraqata mana yaalaarraa fudhattee namatti naaf ergite. Anis gar tokkoon gubataa koo gar tokkoon immoo ilmoo argachuu kootti gammadee waan hin tureef daraa manatti deebi'ii ilmoo keenya waliin guddifannan jedheeni kadhees namas nan kadhachiise. Isheen garuu gonkumaa hin deebi'uu morma kootu cita malee mucaa kophaa kooyyuu nan guddisadha naan jette. Anis ergan ishee kadhadhee dadhabee booda tolegaa bakkuma jirtutti rabbi si haa eeguu jedheen ittuma dhiise. Turtii baatii 3 fi torban 2 booda harmee koo waan na jalaa dhukkubeef gara biyyaatti deebi'uun dirqama natti ta'e. Baatii tokko biyya tureen yoon deebi'u isheen mana murtiitti na himatteetti. Anis mana murtiitti dhiyaadheen akka isheen ulfa taate mana murtiitti yeroon himu isheen ulfa sana baatii 3 fi torbee 2 yeroo ta'u yeroon ani gara biyyaatti imalu mana yaalaa deemuun ofirraa buusuu ishee kan mul'isu waraqata mana yaalaarraa fiddee mana murtiitti dhiyeeffatte. Anis baay'ee naheen keessi koos madaa'ee gubataa koo gara mana kootti galee beellama itti aanutti manni akka narraa cufamu gaafadhee waanan tureef manni murtichaas kan isheen na kasaste sanarraatii bilisa na baase. Isheen ammas hin teenye deebistee na himatte. Ammas manni murtii balleessaa tokkooyyuu homaa wanta narraa dhabeef bakka ani hin jirretti himata narraa haqe. Tola koos gochaa kana hundaan naaf deebifte. Anis turtii waggaa 1 fi ji'a 8 ergan ishee eegee dhabee booda akka isheen abdii narraa kutatte waan hin bareef anillee isheerraa abdii waan hin kutadheef kan rabbi naaf kenne shamarree gara biraa naannoo keenya kan taate tokko fuudheen as gara biyya hambaatti fidadhe. Jaalalli keenyi kanan waggaa 7tti dhama'ee haala kanaan diigame. Maallaqni ani waggaa amma kana dalagee ishumarratti dhume. Haa ta'utii garuu fayyaan jiraannaan maallaqnis hojjetamee argama. Madaa onnee garuu salphaatti fayyuun rakkisaadha. Kan rabbi jedhe malee silaas kan namni jedhe hin ta'u. Ani yeroo ammaa kanatti bultee horadhus jaalala ishee garuu salphaatti of keessaa baasuun baay'ee natti ulfaateera. Gochi isheen narratti raawwatte keessa koo gubaa yeroo mara jireenya koo kan darbeef kan gara fuulduraatti dhufuuf madaa hin fayyine natti ta'eera. ZDM yeroo ammaa kana magaalaa Siyaatil Waashingtan keessa jiraatti. Ani onnee koorraa wantan ishee jaalleef machii jaalalaa keessa waan hin tureef daba isheen narratti dalagaa turte homaa anaaf hin galle ture. Isheen silumaa jaalalaan na goyyomsitee Ameerikaa seenuun kaayyoo ishee ture. Akkuma yaaddees itti yaaddee diraamaa kana hundumaa narratti raawwattee dalagdee yeroof itti milkoofteetti. Kan borii kan hunduma keenyaayyuu rabbitu beeka. Tarii seenaa kana ni dhageessa ta'a yookiin immoo utuu hin dhagahin hafta ta'a. Ani wantan jedhu hin qabu. Onneettiin balleessaa kee kana hundumaatiif dhiifama godhus ana biran jiru. Waan hundumaa kan danda'u rabbidha waan ta'eef rabbi bakka jirtutti
hojii kee siifaa kanfaluu gatii imimmaan koo gatii dadhabbina koo sittiin dhiisinii siin jechuun barbaada. Seenaan koos irraa baratamuu mala jedheen haala kanaan isiniif qindeesseen erge. Ani obboleessa keessan Ameerikaa qarqara garba Paasifik irra taa'een ergaa kana isiniif qoode. Anaafillee jajjabinaa fi jiruu fi jireenya koo gara fuulduraatti Rabbi fayyaaf nagaa akkanaaf godhuu fi bultii koo kanaan miidhama koo akka suphu akkanaaf kadhattan kabajaan isiniin gaafadha. Faadhaa nagaatti galatoomaa. Jarat beka, sadidat yebenka, sakora bitweka, maredat yebenka. Egaan kabajamtootaaf hordoftoota qophii Oromiyaa 24 seenaa obboleessi keenyi barreeffamaan nuuf erge kana isiniif dubbiseen hin ka'a. Akka hedduun keessan irraa barattaniif hubannoo cimaa irraa argattan homaa shakkii tokko illee hin qabu. Obboleessa keenya ergaa kee kana nuuf qooduu keetiif guddaa galatoomi siin jedha. Kabajamtootaaf hordoftoonni qophii Oromiyaa 24 yaada jajjabinaa obboleessa keenya deeggaruu danda'u komentii jalatti akka qooddanii fi anillee kabajaan isiniin gaafadha. Rabbi si haa jajjabeessu, milkii gaarii gara fuulduraatti siif haa qoodu, fayyaaf nagaa siif maatii keef haa kennu anis siin jechuun barbaada. Egaan kabajamtootaaf hordoftoota qophii Oromiyaa 24 sa'aatii kanaaf ergaan isiniif qooduu barbaade kana fakkaatti. Hanga yoonaatti waan na dhaggeeffachaa turtaniitiif guddaa galatoomaa jechaa laayikii fi sheer gochuun illee akkana deeggartan kabajaan isiniin gaafadha. Akkanumallee namoonni chaanaalii keenyaaf haaraa taatan anaan dhufu kun Oromiyaa 24 guyyaa guyyaatiin xalayaa jaalalaa fi seenaa jireenyaa nama barsiisuu bashannansiisuu isiniif qabattee waan dhiyaattuuf isinillee sabskiraayib gochuun maatii keenya argatatanii booddee xalayaa jaalalaa yookiin seenaa jireenyaa nama barsiisuu bashannansiisuu danda'u qabaattan karaa teelegiraamii karaa lakkoofsa bilbilaa kiyyaa waa 937 naaf erguun irratti hirmaachuu ni dandeessu. Qopheessuuf qindeessuun isin waliin kanan ture ani Gammachiisa Shoomeeti. Qophii gara biraatiin galgala hanga walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii isiniif hawwaa. Yeroo gaarii. Jarat beka, sadidat yebenka, sakora bitweka.